Akkam jirtan hordoftoota keenyaa qophii keenya irraatiin keessummoota qabannee dhiyaanneerra keessummoonni keenya irraa obbo Abiib Abbaa Joobrii fi akkasumattis Dooktar Matsuu Ifaadhaa biyya Jarman irraa haala yeroo biyyaa irratti mari'achuudhaaf keessummoonni keenya baga nagaan dhuftan isiniin jedha. Ayyee atilee baga nagaan nu eddee. Obbo Baqaaluu baga nagaan jiraattee ani OBN fi Saaraadhaa carraa kan argadhee kootiif hedduun gammadaa baga nagaan jiraatte. Ulfaadhaa galatoomaa keessummoonni keenya mee keessumaa haala yeroo biyyaa ammaa irratti mari'anna waan ta'eef walitti dhufeenya TPLF fi shaneen uuman akkamittiin ilaaltame obbo Abiib? Ani waggaa dheeraa miseensa adda bilisummaa Oromoo ture. Adda bilisummaa Oromootti 1989 biyya Soomaaliyaa dhaqeen itti dabalamee hogganoota TPLF kana biyya Soomaaliyaattan beekaa. Achirraa darbee bara 1991 jalqaba hoggana dhaabaa kana qondaala dhaabaa ta'een mooyaalee hojjedhee achumaan immoo itti gaafatamaa jaarmichaa kutaa Jimmaa irra ta'een hamma adda bilisummaa Oromoo mootummaa ce'umsaa keessa jirutti hojjedhee isa booda dirqameenii biyya alaa deemee Saudi Arabiyaa amma immoo gara waggaa 20 biyya Jarman kana keessa waan tureef jireenya koo gara caalu miseensaa fi qondaala adda bilisummaa Oromoo waan tureef waan amma guruupiin tokko humni Asmaraarraa adda bilisummaa Oromoo biyyatti galee humni tokko qabsoo karaa nagaa dhiisee dirree qabsoo humni waraanaa simatame amma immoo TPLFin waggaa 27 nu cabsee biyyaa nu baasee jaallan meeqaa wareegama meeqaa bosona gammoojjii Wallaggaatti gammoojjii Baalee Harargeetti godina Jimmaa Guumaa fi Geeraatti akkasumas Jimmatti fixee sanaa wajjiniin deebi'anii mootummaa amma jiru wajjiniin mormuuf jecha diinaa wajjiniin araaramuu dhiifama tokko malee marii tokko malee kun qabsoo Oromoo waggaa meeqa irratti wareegame dura dhaabbachuudha an hedduu morma kun Oromoonis kan dura dhaabbachuu qabaan jedha. Dooktar Mazgabuus noo. Baay'ee galatooma. Egaa nama waan qabsoo Oromoo irraati yommuu haasofnu seenaa dubbifnee miti yookaan immoo miidiyaa irraati dhageenyee miti kan nuti haasofnu qaama qabsoo Oromoodhaa turre jireenya keenya guutuutti irratti dabarsaa turre waan ta'eef achi keessatti waan deemaa jiru hundumasaa first hand information qabna hin beekna waan ta'eef kanarratti ifa baanee dubbachuutii fi haqa qabna kanarratti dhugaas qabna. Yeroo shaneenii wayyaan ejjiin hojjeta jennee dubbachaa turre namni baay'een nutti duulaan naga'u ture. Isaantu tuma wayyaan ejjiin hojjetanii warra kaanii wayyaaneedha jedhaniitu egaa nuti qaama qabsoo bilisummaa Oromoodhaa turre bara dheeraatii kaasnee qabsoo kana keessa qaamaan itti hirmaanne itti wareegamne yeroo keenyatti dabarsine darara meeqatti kaffalle waan ta'eetiif waan qabsoo Oromoo irraati dubbachuutii fi haqa qabnaa dhugaas qabnaa mirgas qabnaa caljennee dhaabbannee warra bukkee dhaabbannee ilaallu miti yommuu maqaa qabsoo Oromootiin afaan faajjiin adda addaadhaa ta'u. Egaa waan walitti dhufeenya shanee fi waan walitti dhufeenya TPLF kana yoo kaafnee ilaallee amma ifa of baase malee walitti dhufeenyi kun bara dheeraatii fi keessa hojjetamaa ture. Bara dheeraatii fi hojjetamaa ture qaami siyaasaa hojjetaa tureeti amma yeroo argatee qaami bosona jiru ifatti baaseedha. Inni kun immoo akkuma jaalin na fuuldura dubbate jaalli Habiibi kaase seenaa Oromoo keessatti xurii guddaadha kun walitti dhufeenyi kun walitti dhufeenya abaaramaadha. Walitti dhufeenya uummata Oromoo irratti dhiibbaa gochuutiif uumameedha. Uummata Oromoo irratti waan TPLF bara dheeraa hojjete kana seenaan iyyuu wanta dhiisee bira darbu miti. Kanaaf kun qaaniidha isaan ejjiin hojjenna jedhanii machi ba'uuni. Kana an akka kootti seenaama Oromoo keessatti wanta baay'ee gadhee fi fokkisaa dheedheetan dubbadha. TPLF jecha caalaa diinni Oromoodhaa hin jiru. TPLF karaa dinagdee, karaa siyaasaa, karaa hundumaadhaa uummata Oromoo irratti dhiibbaa guddaa gochaa ture TPLF. TPLF caalaa kanumti uummata Oromoo akka uummataatti lafarraatii balleessuutii fi tattaaffii godhe hin jiru. Waan akkasii wajjin deebi'anii hariiroo uumuu jechuun
uummata Oromoo lafarraatii balleessuutii fi saganteeffachuu jechuurraa adda baasee hin ilaaluun ani akka nama tokkootti. Itti dabaluun qaba. Ulfaadhaatti dabalaa ishee. Beektaa warra naftanyaa waggaa 150 dura akkas nu godhan jedhaa hima. Warra waggaa 27-28 ammallee dhiigni jaraa hin qooriin waan jennu fudhatan kaleessa waan godhan sana irraanfachuun nama gaddisiisa. Oromoo biratti gama kaanii TPLF waggaa 27 kana adda bilisummaa Oromoo dhabamsiisuudha. Wanti inni godhan hin jiru. Miseensa adda bilisummaa Oromoo heddummeessisaa dhugaadhuma mirga Oromoo qabsaa deebisuuf hafalmu malee caasaa jaarmiyaa kana keessa hagi tokko diinni harka naqate waggaa dheeraa akka jaarmiyaan kun hin jabaanne godhaa ture. Yeroo kara Keeniyaatiin, kara Soomaaliyaatiin, yeroo waraanni leenjifee biyya keessa galu, karaa basaasa jiraatiin wareegama meeqatu Oromoo ragaa haa bahee. Kabraa dhiisii 2002tti kan Voice of Americaatti miidiyaan Oromoon guutuun beeku. Jarrakka Injiinar Girmaa Xuruneefaan TPLF'n hojjetaa Oromoo meeqa wareegama hidhaa fi hidhaatti galchaa yookiin wareegama meeqa Oromoo irraan geessaa turanii akkuma Sir Dr. Mazgabuun jedhu warri dhoksaadhaan kanaa wajjin TPLF'n hojjetaa ture yeroo eeggatee amma immoo Oromoo meeqa ficciisanii bifa kanaan immoo deebi'anii isa dur dhoksaadhaan hojjetaa turan ifatti baasanii kun TPLF walumaa galaa gumaadha akkanuma qofatti dabaluun barbaada. Dhiibbaa garaa TPLF uummata Oromoo bal'aa fi dhaabbilee Oromoo irraan gahaa ture ni yaadattu. Mee kan akkamittiin yaadattu? Dhuguma dhiibbaa kana qaqqabsiisaa jara kana wajjin walitti dhufeenya uumuun shanee kun bakka bu'aa Oromooti isa jechisiisuu danda'a. Lakki jaarmiyaan tokko illiitiin yookiin guruupii waraanaa tokko walitti qabamee namni hagi tokko qawwee baadhatee bosona galee an bakka bu'aa Oromooti jechuun waan danda'amu miti biyya kamuu keessa hin jiru. Bakka bu'aa Oromoo kan ta'u waan uummanni Oromoo jaarmolii siyaasaa adda addaa sagantaa isaatti dhiyeessanii sagantaa fi kaayyoo jaraa hubatee qoratee wal bira dhaabee wal falmisiisee kan keessaa ta'u ilatee nama inni filatutu bakka bu'aa uummata Oromoo ta'a malee guruupiin tokko of ijaaree qofaa fi bakka bu'aa uummata Oromoo ta'uu hin danda'u. Ani Oromoon kana jedhu isa dhugaataan Oromoo kan hin barbaadu. Ani isa dhugaataan miseensa jaarmiyaa kamuutu miti. Kanaan dura bilisummaa Oromoo keessan ture achi ga'ee hooggana warra ODF wajjin ture. Ammaaf mootummaan kun bifa kamiinuu taanaan hirrina yoo qabaatellee hamma mootummaa kanaa bakka biyya kana keessa ammaaf hin jiru. Bitaan mirgaa Oromoon diina hedduu qabaa. Hirrinni mootummaa kana keessa jira. Uummanni Oromoo biyya isaa irratti abbaa ta'eera. Afaansaa, aadaasaa, qaama hidhataara. Hirrinni guddaan jira. Gara keessatti gara tajaajila uummataa irratti hirrina guddaatu mul'ata. Korraapshiniin adda addaa jira. Eequmsi bulchiinsa rakkoon bulchiinsa hedduu jira. Akkasis ta'ee isa kana kara danda'ameen isa qabanuu fudhatanii isaaf itti dabalaa deemuudha malee guruupiin tokko qofa maqaa adda bilisummaa Oromootiin bosona keessa socho'eedha. Dhaadannoo babbareedaa dhiyeessee fi ammoo biyya alaatii guruupii diyaaspooraa tolfatee ijoolleen kaleessa qabsoo Oromoo keessatti afaan Oromoo hin beekne warri dheengadda jireenya barbaachaa fi biyya alaa dhufan kun waan hin taane waan raajii Oromoo keessa jirre warri kaleessa mootummaa gaafa nuti TPLF'n falmii hiriira keessatti cabbiidhaaf aduu keessa dhaabbataa nu warra miseensa adda bilisummaa Oromoo ture qaanaa akka miseensa adda bilisummaa Oromoo ture nutti kolfaa ba'eentu hadda biyya keessaaf biyya alaati wacaa kun immoo Oromoon hin baasu Oromoon deebi'ee of ilaaluu qaba. Gabaabaatti gara gaafiitti deemuudha. Murni kun uummata Oromoo bakka bu'u uummati Oromoo kan isaa ta'u isatu beekaa jira. Dhaabbilee Oromoo irraa miidhaa gurguddaa gahaa ture TPLF. Isaan qofti osoo hin taane akka uummata Oromootti uummata kana bal'inaan buqqisee qeessaarraallee ari'aa akka ture kan baqatee biyya alaa bahee jira kan immoo biyyuma keessa buqqa'ee hafes jira. Dhiibbaa garaagaraa sabbiinsa mirga dhala namaa hedduutu Oromoo irratti raawwate. Isaan qofti osoo hin taane dhaabbileedhuma siyaasaa Oromoo irratti wanta baay'ee raawwate. Kan akkamitti yaadattu?
Gaaffiin kun gaaffii gaariidha. Rakkoo jirutu warra rakkoo kana beekuu fi warra immoo rakkoo kana hin beekne dura lafa jala wayyaaneef hojjechaa ture. Rakkoo amma ololli adda addaadhaa deemuu rakkoo kana gidduu jirudha. Warri amma waan wayyaaneedhaa fuudhanii akka gaariitti leellisaa jiran kun waan qabsoo Oromoo irraallee hin beekanii. Warri kaan immoo warri lubbuun buleeyyii yoo ta'e immoo warra dantaatiin bitameedha. Gara dhaabbilee Oromootti yoo fudhannee akkuma mootummaa ce'umsaa seenameetiin addi bilisummaa Oromoo deeggarsa bara 1997 baatii Maarchi keessatti fakkaata wataritti si'a tokkicha TPLF gara nama 300 ergasiiti hammarreessaatti qabsaa'oti Oromoodha kan boolla tokkotti owwaalaman seenaan alakkaa'u. Huursoo keessatti namni yommuu huursoo mana hidhaafaa ture kan Dr. Jamaal fa'aa ba'anii dubbachaa ture namni kumaatamatti lakkaa'amu kan dhume. Zuwaayii keessatti namoonni dhuman sabuma Oromoo ta'an dhidheessa keessatti ijoolleen Oromoodhaa dhumte TPLFiitiin. Maayikalaawwii keessatti ijoolleen Oromoodhaa dhumte inni miila irraatii muranii inni wanta gosa adda addaadhaa itti irratti raawwatan hundumtusa maqaa adda bilisummaa Oromootiin inni kun takka madagatamuu hin qabu. Itti dabalee TPLF fi ABO gidduu yeroo duraadhaan lola hamaatu ture. TPLF itti harkaan laannu jedhanii ijoollee jajjabee meeqatu lolanii yommuu rasaasa harkaatii dhuman harkatti laannu jedhanii kan bishaan dhidheessaatti of gatanii of naqanii of fixan meeqatu jira. Seenaa isaanii balleessuudha kun. So akka dhaabaatti yommuu fudhannee ilaalle bara dheeraa TPLF lafa jalaan adda bilisummaa Oromoo keessaatii warra ilaalcha cimaa qabu warra jajjaboo ta'an achi keessaa rukutuuf baay'ee irratti hojjechaa ture. Sababa kanaatiif ture. Caasaa achi keessatti ijaarratee ture kan namoota guguddoon keessaa rukutamanii dhaaba kana gadhiisanii ba'anii dhumarratti warri sagantaa TPLF maqaa adda bilisummaa Oromootiin gargaaru kan keessatti hafanii fi jechuudha. Wanti kun ammayyuu dhiyootti fuudheetu dhufee ifa of baase. Maaliif ammayyuu biyya keessatti ABO TPLF deeggaruu fi ABO TPLF hin deeggarretu argamaa jira jechuudha ammayyuu. Kanaaf dhaabbilee Oromoo gara biraa yoo fudhannee ilaallee warra ofii qofa irratti rakkoo mamiidhaa uumaa turan. Dr. Mararaan mana hidhaadhaan turre kan mana hidhaatii baase maali? Qaama jijjiiramaa kanatu baase mana hidhaatii. Baqqalaan mana hidhaan turre kan mana hidhaatii baase qaama jijjiiramaa kana. Kanaaf TPLF dhaaba Oromoo kaayyoo mataa isaatiidhaa qabu balleessuuti bara dheeraa irratti hojjechaa turte. So kanaatiif akkuma dhaabbilee siyaasaatti tuntan akka uummataatti yoo fudhannee ilaalle irreecha irratti si'a tokkicha wanta raawwatame akkamittiin namni dagata. Akkamittiin dhaaba kanaajiin namni deebi'ee hojjechuuti walii gala. Uummata Oromoo lafarraati balleessuutiif yoo ta'e maleessaati. Kanaatiif seenaa TPLF dhaabbilee siyaasaa Oromoo irratti hojjette bakka seenaa baay'ee himaadha. Seenaa baay'ee hamaadha. Ofii mataa koo fudhadhee ilaalee mana hidhaadhaan turen. Yommuu mana hidhaadhaa ture kan ija kootiin arge. Nama ammallee lubbuun jiraatu hodhiisuu hin beeku. Mahammad Nagaraa nama jedhamu nama naannoo Jaarsoo. Qubasaa kurnanuu warri TPLF dudduubatti deebisanii caccabsan qubasaa kurnanuu warri Amnesty International warri Red Cross yeroo baay'ee dhufanii wajjin haasa'aa turan. Dhala namaadhaa miti isaan. Kanaatiif jara akkasii jin deebi'anii hariiroo uumuun maqaa Oromootii fi hariiroo baay'ee abaaramaa faallaa mirga Oromooti jedheetanii ilaala gabaabaadhumatti. Obbo Abiib wanti itti dabaltan jira waan kana keessumaa isin qabsoo keessa turtan waan ta'eef sillachuu seenaa duubaan tures ni yaadattu jedheetan abdiirraa qabaa. Kanaaf dhiibbaa gama siyaasaatiin haa ta'u gama hundaan TPLF uummata Oromoo irraan gahe akkamittiin yaadattu Obbo Abiib? Hedduu galatoomi beektaa waan TPLF aangoo gaafa Itoophiyaa dhufee qabatu aangoo poolitikaa qabatee suutaan dinagdee biyya sanaa of harkatti galfatee waraana isaa of harkatti galfatee faayinaansii waan jiru guutuu of harkatti galfatee waan xixiqqashoo waan afaan haasa'uutii fi aadaa keessan guddifadhaa Oromootti kennee isaan sossobaa ture. Warri TPLF kun hedduu abshaadha. Siyaasaatti jaboodha kan mormuu qabnu. 1991 dura beeki Oromoo adda bilisummaa Oromoo wajjiniin biyya Oromiyaatti dhufanii hogganoota adda bilisummaa Oromoo wajjiniin gara waggaa tokko yaalaniiru.
Hogganni sun qaroomina waan qabuuf hariiroo TPLF wajjin hojjechuu dhiifnaan komii sanarraa qabanii jabina hoggana sana waan beekanuuf waggaa 1991 biyyatti seenan hoggana jaarmiyaa sana mootummaa cimsaa keessaa baasuun kanumarraa ka'e. Dhimma TPLF jalqaba gaafa Mooyaalee ture. Dhukaasa jalqabaa Jaallee Gammachiis itti gaafatamaa adda bilisummaa Oromoo isa Boorana kan turetti dhukaasa jalqabaa walgahii waamanii isarraa ajjeesan. Ani kan koo Mooyaalee kan ture anaaf dabballoota adda bilisummaa Oromoo waajjira Mooyaalee keessa turru balbala nutti cufanii meeshaadhaan nutti marsanii bishaaniif nyaata malee bultii 4 nu tursiisanii ummanni qabsaa'aa Booranaa sun achi keessaa dhufee hidhaadhaa jaratti marsee achi keessaa nu baase. Achi kana darbee godina Jimmaa qabatamaan keessa ture. Ijoollee xixiqqashoo na yaadadha mucaa waggaa 17 wayii magaalaa Jimmaa keessatti ajjeesan. Isa darbee Guumaaf Geeraa keessatti ijoollee qabsannoo waliin turan kan akka Abdulqaadir, kan akka Zeenuu kara jara kanaatiin wareegamanii hoogganaa adda bilisummaa Oromoo inni akka Abbaa Booraa, inni akka Abbayyee yookiin Guutuu Caalii achirratti harka jara kanaatiin of wareege. Kana darbee ijoollee xixiqqashoo adda bilisummaa Oromootti gara dhiya Oromiyaatii fi baha Harargeetti ergine ijoollee 100 lakkaa'amanu qabsoo bilisummaa Oromootti dabalee jedhamanii dhaqan baha Harargee bahaa keessatti wareegamanii gumaan jara kanaa yoomuu waan irraanfannu miti. Kana darbee waggootii 27 darbe keessa jaarmiyaa TPLF jaarmiyaa laafaa dadhabaa waan barbaadduuf namoota jajjaboo jaarmiyaa kana basaasa sii keessa naqxee ummatoota qabsaa'ota Oromoo ficcisiisaa dhuftee adda geesse. Kanaaf waan TPLF ummata keenya irraan godhe akkuma sila kaase isa waggaa 150 nurra gahe jedhee odeessinee isa kaleessa jiru kana dagachuun akka Oromootti safuudha. Gama kaaniin immoo ani Oromootti kan barbaadu carraa kanaani Oromoon keenya dhugaa walitti himnaa anis dhugaa maafan qabsaa'es yeroo baay'ee jabaan tokko keessaa dhufe jabaa isaa macabsuutti duuban jiru. Bara TPLF biyya kana bulchaa ture waggaa 27 darbe akkuma sila kaase yeroo nu biyya alaatti iyyaa turre namni iyyaa ture hedduu xiqqoodha. Amma immoo bara Oromoon haga tokko Oromiyaa harka Oromootiin bulee mootummaa federaalaa keessatti Oromoon hoogganaa iddoo gurguddaa qabaatu Oromoon Oromoo cabsuudha bitaan mirgaa walitti birmatee fudhatichuuti. Waccabsuutti irra jabaadhaa jechuu barbaadetanii alagaatu. Kanaaf TPLF homtinni biyya keenyaa godhu carraa biraatu nuu kennite bal'inaan yeroo dadaan miidiyaa irratti waan ka'aa jiruu fi kanatti xiqqoodhumatti dabaluu barbaadetan. Walitti dhufeenyi isaanii kun dhuguma itti fufuu danda'a. Jarri kun kanaan duras waan isaan ce'umsa keessatti hojjetan ni beektu waan ta'eef Dooktar Mazgabuu mee kanarratti. Walitti dhufeenyi shanee fi walitti dhufeenyi TPLF fi umurii isaa kan murteessu kan gabaabsus kan dheeressus TPLF. Walitti dhufeenya ergamaa fi walitti dhufeenya isa ergatuuti. TPLF hariiroo kan inni barbaadu hamma dantaansaa eegame qofaatti. Gaafa dantaansaa dhabamee jedhee TPLF warra wajjin hariiroo uume kana hundumaadhaa hin balleessa. Yoo agartaniittu ta'ee yeroo mootummaa ce'umsaadhaa yommuu abaawoon dhufee seenee uummata abaawoo duukaa yeroo inni bal'inaatiin hiriiruutti ka'uuti abaawoo achi keessaatii rukutee baase. Amma hariiroo TPLF fi amma bilchiginnaa OPDO duriidhaa yoo fudhattan OPDO'n akka duriitti ajajamuu didee OPDO'n TPLF harkaatii ba'ee achiitii bilchiginnaa arginni ta'eetii booda OPDO irratti wayyaaneen kan inni waraana bane. Maaliif ergamummaa keessaatii ba'ee of ta'ee jechuudha. Kanaaf hariiroon TPLF fi shanee gidduutti uumame hamma bu'aa TPLF eege qofaatti kan inni itti fufu. Kunis immoo akkuma kamitti adeema hamma lubbuun TPLF jirutti gaafa TPLF badde hariiroon sunis hin badaa jechuudha. Maaliif jaarmaa isaan uummata Oromoo keessatti hojii kennuu hojjetta jedhanii akkuma jijjiiramni dhufeetiin meeshaatti erganii baajetatti erganii loltuutti erganii humna isaan ijaarratanidha kan achi keessa jiru. Warra bosona keessa jiru kana keessa namoonni dhugaa Oromootiif yaadan hin jiran jechuu miti jiru. Garuu
warri kana liidii godhu hundumtuu ergamtoota isaanii kan isaan ijaarratanidha waan ta'eef walitti dhufeenyi isaanii kun hamma dantaan TPLF eegame qofaatti lammaffaa immoo hamma uummati Oromoodha wanni isaanii obsa isaanii qabaatte qofaatti amma kana duwwaatti itti fufa malee umuriinsaa gaafa akkasiidhaa dhaabbate jechuun nama rakkisaa jechuu barbaadeetani. Xiqqoo wanti dabaluu barbaada. Dabala. Akkuma beekamu maaliif akka adda bilisummaa Oromootti bara sana hariiroon adda bilisummaa Oromoof OPDO hedduu falmiin ture. Maaliif warra TPLF wajjin hojjettanidha miti kan wareegama kana hunda nama baasise. Sun dogoggora jedha. Warri OPDO keessa ture yeroo dheeraa keessaaf alaan qabsaa'ee gaafa TPLFin ofirraa kuffisu nuti deebinee warra OPDO kaleessa balaaleffataa turre hadda immoo deebinee warruma TPLF wajjin hariiroo godhanne jechuun qaaniidha. Tokkoffaa warri wal ta'iinsa qabeetu humnoota wal madaaleetu dhufee waliin tumsa uummataa beeku. TPLF jaarmiyaa guddaadha. TPLF kana waliin dhufanii humni xiqqashoon dhufe TPLF wajjiniin hariiroo uummachuun qaaniidha. Ergamtuu isa jedhamu sana agarsiisa. Gama kaaniin siyaasa poolitikaa Itoophiyaa hedduu rakkisaadha. Waggaa 27 darbe kana keessa Ximrat, Gimbaar, Qinijjiit waa meeqatti uumaa ture. Waa walii wajjiniin wamtaa gammaa milkaa'e waan turreefi wal fuudhaaf heerumni jara kanaas yeroodhuma gabaabaa ho'eet yeroo gabaabaa keessa darba akkuma Dr. Mazgabuun Sile jedhee cimina mootummaa irratti rarraa yoo TPLF jabaate Oromoo qofaa miti sabaaf sablammoota biraatiis warruma kashlabboota yookiin namoota isaa bulanu maallaqaan karaa adda addaatiin ofitti qabuun isaanaafuu inni kun Oromoo qofa irratti rarra'u kanaaf yoo mootummaan kun jabaatee hundeen TPLF dadhabee kabaraa duukaa kuufaa jechuu barbaadan. Amma qabsoon Oromoo inni calqabaadha mirga hiree ofii murteeffachuudha mirga of bushuuti. Har'a Oromoon maal barbaada? Oromiyaa irratti Oromoon bushaa hin jiru. Yoo shaneen bushe malee Oromoo bushaa jiru jechuun hin danda'amu. Oromoon dinagdee isaa irratti murteessaa hin jiru. Oromoon sekiuritii isaa irratti murteessaa hin jiru. Qaama biraatu dhufee Oromoo akka bara TPLF sana dhufee achirratti gaggeessaa jira hin jiru. So mirga hiree murteeffannaa Oromoo jedhee Oromoon ofii isaatiin of bushee biyya isaa irratti abbaa ta'ee qabeenya isaa irratti abboomaa haa ta'u kan jedhu ture. Amma garuu kanatu jira. Kan deemaa jiru maal garuu yeroo ammaa yoo ilaaltaniittu ta'e duulli deemaa jiru mootummaan Itoophiyaa kun Oromiyaa busha qofaa busha miti. Somaaleen busha. Warra Kibbaadhaa hin busha. Warra Maaraadhaa hin busha. Warra Benishaangul, warra Gambeelaadhaa hin busha. Kun hundumtuudha irratti fincilaa hin jiran. Kun hundumtuu mootummaa nakaanii balaaleffachaa hin jiran. Kan mootummaa kana balaaleffachaa jiru eewu Oromiyaa qofaadha. Maaliitii fi warri lagaa kun yeroo hundumaadhaa bilisiginnaa buufnaa jedhu. Maaliif bakka isaanii buunaa jechuudha. Isa kana isaanii ifatti labsachaa jiru. Dhimma taayitaati malee dhimma aangoo Oromootiif miti. Utuma kana ta'eeyyuu dhaaba siyaasaadhaa miti isaan. Dhaaba siyaasaadhaa miti. Dhaabni siyaasaa isaan geggeessu hin jiru. Isaan kun waraana. Waraanni dhaaba siyaasaatiin geggeeffamne immoo shiftaadha. Kanatti jijjiirama. Kanaatiif isaan ammayyuu isuma dhufanii kaayyoon isaaniidhaa kana ture OPDO bakka bu'anii Oromiyaa bushuu yookaan aangoo sanaaf fudhachuudha. Isa kana immoo utuu isaan ta'eeti qawween kaasu. Karaa nagaan biyya sana keessatti dorgomee taayitaa kana fudhachuu danda'an ture. TPLF shanee erga isaan walitti dhufeenya qaban ifa godhaniin booda utuutti hin fakkaatin warreen qabsoof bosona galan akkamittiin warra gumaati wajjin walitti dhufeenya uumtu jedhaniin hidhannoo isaanii ka'anii akka galaa jiranis ibsamaatiin jira. Dhimma kana maal jettume? Dhugaa taanaan warri adda bilisummaa Oromoos mooraan Oromoo kun kan si gaddisiisu eegii faca'uu qabe barri isaa tureera. Gadi 28 caalaa adda bilisummaa Oromootu uumamee isa keessa ibsoo kan jedhamu dhufee ifloo dhufee qaama ceeqacaa jedhamaa achii ka'ee adda bilisummaa Oromoo qaama qacaa adda bilisummaa Oromoo shanee adda bilisummaa jijjiiramaa
jedhaatu dhufee gahee dhiyeenya moo warri biyya keessatti karaa qabsoo karaatiin nagaadhaan galla jedhee asmaraa galeeyyuu dhufee immoo bakka lamatti wal baasee gaafuma asmaraadhaa gara nu guruupiin kun miila lamaan dhufanii ati karaa diiraa ati karaa lolaa dhaqii nu karaa nagaadhaan gallaa bifa jedhuudhaan dhufanii bifa kanarra gahanii. Kanaaf miseensonnii fi hedduun namni miseensa jaarmiyaa qabsoo Oromoo kun dhugaadhuma Oromoon biyya isaa irratti abbaa biyyaa ta'uu afaan isaa aadaa isaa eegamu jedhee qabsaa'e. Haa ta'u malee shira hogganoota jaarmichaa keessaa warri diinaaf hojjetanuu hiccitiidhaan gara adda addaatiif weelleef hojiin hariiroo qabaa jireenya yaraatti jiraataa namoota kumaatamaan ficcisiisaa piroojeektii jireenyaa ta'e beeki jaarmaan kun kan si gadhiisu kana piroojeektii jireenyaati. Kaan ittiin hojjetee jiraataa, kaan ilmaan namaa qabsiiseet mana hidhaatti naqee achi immoo ijoollee kana mana hidhaatii baafna maallaqa ergaa jedhee maallaqni erginee maal yeroo jaarmaa kana keessa turre beeki viidiyoonii waraanni leenjifamee waraana agarree gammannee maallaqa buufnee gargaarsa ergina yeroo waraanni dhaqee biyya galee jedhamu karaa biraatiin guruupiin biraan qabsiisaa bifa kanaan dhufee afga'e. Amma gabaabaatti hicciitii adda bilisummaa Oromoo keessa ture. Namoonni diinni keessa galuu namni hedduun waan hin beekneef amma dubbiin kun gaafa dhufee ifa bahu jaallan hagii tokko hubataa dhufanii jechaadha. Odeeffannoo gahaa waan hin qabneef dhugaadha jenni kana gara duukaa deemanii yoo dubbiin kun daran odeeffannoo argataa. Dubbiin kun karaa adda addaa qabsaa'ota irraa ittimaa adeeme heddumminni warri dhugaa mirga saba kanaaf falma jedhee yookiin dirree qabsootti fakkaate galee yookiin karaa qabsoo nagaarra jiru kana keessaa of baasa'an kanarraa shakkiin qabu warra bitaman waan darbe malee. Kanaaf biyya keenya irreenni jira, rakkin waggaa 150 kuufametu jira, rakkinni bulchiinsaa jira, kana immoo suuta waan fixannudha malee halkan tokkotti wanti dhufu hin jiru. Kanaaf akka yaadutti jaallan hedduu hin hubatu gara qabsoo karaa nagaa kanatti hin deebi'u jedheen abdan. Dooktar isinoo maal jettu dhimma kanarratti ijoolleen amma hubannoo bubbulus egaa hubannoo adda argataa jiraniin gara karaa nagaatti deebi'aa akka jiranidha kan himamu kanarra maal jettu? Inni kun amma yeroo murteessaadha. Maaliif warri laga bu'e sun hedduun isaanii kan mana waraanaa wayyaaneedhaa turanii kan achii ba'anii illee bosona jirantu jiru jechuudha. Warra wayyaaneen hiitee yommuu jijjiiramni dhufuun ba'anii jechuudha. Jarri kun garaatti amananii wayyaane ofitti deebisuutiif hin qabsaa'u jedhanii yaaduun nama rakkisa. Karaa gara biraa immoo ijoollee bakka garaagaraatii doorsisanii ijoollee hojii hin qabne kana gara bosonaatti eegutu jira. Ijoolleen kun wallaalummaa irraa kan kaase meeshaa hidhatanii ba'anii ittiin suuraa ka'uun ba'anii ittiin kan sochoosuu akka faashiniitti ijoolleen ilaaltu jiraachuu danda'u. Isaan kun warra kaayyoo qabatamaa qabatee adeemu miti jechuudha. As keessaatii immoo warri koorii ta'an garuu kan wayyaaneetiin hojjetanii nuuma jiru. Kanaaf amma mootummaan irratti hojjechuu qaba. Uummati irratti hojjechuu qaba. Ijoolleen laga jiran kun hundatu diina miti. Ijoolleen laga jiran kun gara uummataatti deebi'uu qabu. Ijoolleen laga jiran kun karaa nagaa deebi'anii karaa nagaa qabsaa'anii mirga isaanii kabachiisuu irratti hojjechuu qabu. Kanaaf wanti ifa ba'e kuni nuti wayyaanee wajjin hojjenna jechuun isaanii kaampii sana bakka lamatti cabsa. Warra wayyaanee fi warra dhugaa Oromootiif qabsaa'u. Warri dhugaa Oromootiif qabsaa'u wayyaanee Oromoo irratti fe'uutiif fedha qaba jedhee hin yaadu. Kanaaf isaan kana waamicha gochuu isaan kana bifa danda'ameetiin gargaaruu fi akka isaan dhufanii uummata keessatti intigireet godhan gochuun baay'ee barbaachisaadha. Bifa kanaatiin namoonni illee deebi'aa jiran jiru jedhu kun bal'inaan irratti hojjetamuu qaba. Karaa mootummaas akkasuma karaa uummataa jedheetanii yaada kana. Marii keenya akkuma itti fufetti jira. Qabsaa'ota buleeyyii Oromoo kan ta'an obbo Habiib Abbaa Joobir akkasumattis Dooktar Mazgabuu Ifaadhaan biyya Jarman irraa mariisisaatiin jira. Mee obbo Habiib keessaa fi alaan biyya kana qormaanni mudateetiin jira. Qormaatawwan kanneen keessaa akkamittiin ba'uun danda'ama jettu? Qormaata biyya kana mudate illee kaasuu dandeessu. Akka hubannaa kootti seenaa Itoophiyaa keessatti rakkoo jabaa qormaata guddaatu dhufee nu ga'ee jira. Qormaati kun qormaata keessaaf qormaata alaa jechuu dandeenya.
dhugaa taanaan immoo mootummaa garaa fayyaa rakkoo kana hunda keessa yoo jiraata misooma hin eegamin hojjetaa jirus anis dhugaa taanaan ammuman arge. Qormaatiin nu ga'e tokko nurra jiru bakka sadiitti hiruu dandeenya. Tokko warruma aangoo durii deebisuudhaaf ammaaf riphanii haala yeroo eeggatanii aangoo isa kan akaakayyuu abaabayyuu isaa deebisuudhaaf warri barbaadaa jiran hin jiru. Ammaaf humna guddaa ta'anii jaarmiyaa jabaa dhabanus fedhii warri qabanu jiru. Inni lammaffaan TPLF shanee yookiin Oromoo keessa nama bitatee aangoodhuma kaleessa waggaa 27 sana irra bulchaa ture Oromootti fe'uudhaaf dippiloomaatotaa fi aktiivistoota biyya alaa keessaa bitateeti isa kana deebisuudhaaf. Kan naqaanis wana keessatti aktiivistoonni Oromoo aluulaa wajjin gaafa gadi bahanii miidiyaa irratti dhiyaatan hangaan caalaa waan qaanfadhu hin qabu. Irrin akkamii yoo jiraata. Kabiraa dhimma dippiloomaasiiti. Egaa akkuma warri dhiyaa kun waggaa 27 kana TPLF wajjin hojjetaa waan turaniif akka mootummaan kun immoo akka mootummaan Itoophiyaa itti adeemaaru of danda'ee guddina biyyattiin kun deemaartu qabsoo istiraatejii hariiroo mootummaa Soomaaliyaa fi Eertiraa waliin jiru mootummaan dhiyaa kun waan ittiin gammanneef mootummaa kan harka micciiree gara fi barbaadu geessuudhaaf humna keessaaf alaan itti ijaaraa jira yookiin keessa jiru. Tokkoffaani keessa akkuma isiniin jedhee warra TPLF shaneedha. Warri yaada durii qabanus jiru. Gara ollaatiin immoo sababii rakkoo guddaa warra Ijiptii fi Suudaanii wajjin hin qabna. Gara dippiloomaasii warra dhiyaa wajjin rakkoo qabna. Rakkoo kana keessa akkamitti baanaa kan jedhu inni jalqabaa raayyaa ittisa biyyaa bira dhaabbatanii waraana jalqabame kana raayyaa ittisa biraa deeggaranii fiixaan xumuruudha. Fiixaan baasuudha. Wamti carraan biraan jiru. Inni lammata gaafa kun injifannoo waraanaa milkaa'e marii hunda kan hammate biyya sana keessatti walitti qabamee illiitiin Oromoo sila rakkoon uummata keessa illiitii keessa kan jiru illiitota kanaa fi bakka bu'oota uummataa walitti qabanii rakkoo biyya sana keessa jiru furmaata barbaadu. Inni sadaffaa mooraa Oromoo keessatti wal dhaga'uu waan hin jirreef walitti duuluu wal balleessuu fi wal xiqqeessuu waan jiruuf Oromoon aadaa kana jijjiiruu qaba. Hogganoonni jaarmiyaa siyaasaa manguddoonni fi beektonni Oromoo waan rakkoo mooraa Oromoo kana keessa jiru Oromoo walitti dhufee wal hubannoo tokkorra akka inni ga'u gochuun barbaachisaadha. Dhumarra waan jalqabe kana waan misoomaa waan adda addaa mootummaan jalqabe kana immoo bareecheetti fufuu qabaa jedheen yaada. Mee dooktar isinis dhimma kanarratti rakkoolee jiran kaasaniiru furmaati isaa daqiiqaa 2 keessatti isiniin kenna. Okay, haa ta'u gaariidha. Bakka sadiitti mureeraadha. Tokko rakkoo biyya alaa. Humnoota biyya alaa fedha isaanii biyya keenya irratti fe'uu barbaadan. Humnoota kaampii 2tu jira. Yoo kaampiin tokko si morme kaampii tokkotti ijjiin dhaabbatta. Kun immoo bu'aa biyya keetii eeddeeti. Karaa humna alaalchisee bu'aa biyya keetii eeguu qaba. Biyya keessa immoo yoo fudhanneenne humnooti biyya keessa humnooti biyyattii kana diiguu barbaadan jira. Waliin taaneeyyuu dhiibbaa biyya alaadhaa ofirraatti dhokkuun cimaa ta'etu jiru. Yoo diigamne immoo akka biyyaatti iyyuu hin jiru. Oromiyaan jedhu iyyuu jiraachuu hin danda'u qofaatti. Kanaaf hunda caalaa hunduu intinii tokkoon ejjennoo tokko fudhatee biyya isaa difeendi gochuu turra jiraata. Rakkoo biyya keenya keessaa ergasiitii diskashiniis haa ta'u bifa adda addaatiin fixuu yaaluudha. Inni lammataa kana. Isa sadaffaa fudhanneen immoo gara mooraa Oromootti deebina. Mooraan Oromoo wanta isaa irratti wal lola waan gara biraan hin jiru. Experience hamma ammaatti qabu hamma ammaatti arge taayitaa qofaadha. Dhimma uummataadhaa miti. So mooraa Oromoo kana tasgabbeessuudha. Mooraa Oromoo kana tasgabbeessuudha. Mooraa bulchiinsa biyyaas immoo tasgabbeessuudha. Maa jechuu kooti bulchiinsuma amma jiru keessaati paartii biyya bushaa jiru kana keessaati TPLF warri hojjechaa jiran ammayyuu jiraachuu danda'u. Mootummaan sana of qulqulleessuu qaba. Tokkummaan Oromoodhaa deebi'ee jabaachuu qaba. Tokkummaan sabaaf sablammoota gidduu jiru deebi'ee jabaachuu qaba. Gaaffileen bakka adda addaatii dhiyaatan bifa isaaniitti deebii argachuu danda'an sana gochuun barbaachisaadha. Dhumarratti
mootummaan erga akka mootummaatti ijaarameetii booda warra gaaffilee adda addaa qaban mormitoota yookaan morkattoota wajjin diskas godhee waa'ee biyya sanaa irratti ajandaa waliin qabaate akkaataa itti waliin hojjetan irratti deebi'ee karoora tokko baafatee hojjechuu qaba. Gara biraan karaa hojii dippiloomaasiidhaa laafaa waan tureef hojii dippiloomaasii keessatti mootummaan kun deebisee of ilaalee bifa haaraatiin waan haaraa gochuu qaba jedhee tayyaadan. Keessummoonni keenya asirratti argamtanii ibsa bal'aa nuu kennitaniif maqaa hordoftoota keenyaatiin guddaan sin galateeffadha. Nagaan nuu tura. Dhagaatiin hordoftoota keenyaa qophii har'aaf qabannee kanumaan xumuramneetiin jirra. Qophii biraan hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Ayyee isinillee nagaa ta'a fayyaa ta'a. Hedduu galatoomaati.